Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam jirtu hordoftoota fi kabajamtoota keenyaa jirtu bakka jiraattan bakka isin jirtan hunda nageenyaa jiraatu fayyaa keessan nagaa keessan isiniin jecha. Har'a wanti isinii qabadhee dhufe maali yoo jettanii har'a wanti isinii qabadhee dhufe oduu gammachiisaadha jechuudha. Oduun gammachiisaa kunis maali yoo jettanii nama wayitu naa bilbilee kan bara dheeraa barbaadaa ture naa dhufuu jira jechuudha. Wanti naa dhufaa jirus maali yoo jettanii nama hajjiidhaan biyyatti wal beekanii gizee baay'ee Facebook irratti YouTube irratti nama hajji beektan jedhee barbaadaa ture jechuudha argachuu hin dandeenye. Kanaafuu namni kun immoo amma naa bilbileetu kaleessa naa bilbilee hajji nan beekaa hajji sirriitti hin beekaa nama biyya tokkooti naan jennaan ishi baqaa koottuu mana kiyya jedheeni koottuu mana kiyya waliin haasofnaa taaksii qabadhuuti bakka akkasitti koottuu yeroo immoo yeroo bakka siin jedhe sana geessu naa wal gadi bayeetan si fuudhan jedheeni innillee amma dhufaan jira naan jedhe dhiyaadheera naan jedhe bakka ati naan jettetti dhiyaadhee jira naan jedhe ani immoo yeroo inni achi ga'ee naa dawwalutti gadi bayeetan isa fuudhee gara mana kiyyaatti fuudhee dhufaa jechuudha. Akkasumas isiniin jedhu hordoftoota fi kabajamtoota kiyyaa ani dura hajjiin nama fira qabullee se'uyyuu namuma namni beekuyyuu hin sedhuun isiniin jedha nama caakkaatti guddate wayii isa se'a. Amma garuu nama hajjiin beekanaan jedhu dhaga'ee jira dhufaa jira namni suni jechuudha. Inshaallah nama akka kiyya ariifachaa jirtan seenaa isaa dhaga'uuf ariifachaa jirtan akkuma kan koo jirtu jedhee yaada. Inshaallah seenaa hajjiigaa walumaan dhageenya. Kanaafuu amma dhuma sagantaa kiyyaatti na faana tura. As galtanii dha? As galnaa si manni kiyya. Baasna deemnee bar namichi baasaatu karaa wallaalee. Taa'e gaa. Taa'e majlisa gadi hin guuree lafuma teessise. Laa adii rakkoo hin qabu. Ishi taa'e bakka. Rakkoo hin qabu. Akkam nagaa qabdan? Nagaadha galata rabbii ati akkam? Nagaa wallaahi alhamdulillah. Baga rabbi nagaa waliin nu fideefa. Amiin. Ani karaan si jalaa badaa laata jedhee baay'ee shakkeeyyuu namicha illee. Namichi illee akkuma ati itti dubbiste san ittiin na fide. Ani waan dhufuu si'aan turre beekte namichi ni beeka karaa. Namas keessaa ta'e silaa akkamitti wallaalaa yoo. Bara yeroo baay'ee karaa yuutuubaatiin koomentiin si barreessaa ture. Yuutuuba kan keellee baay'ee hordofaa beekte. Yuutuuba koomentii namaan deebistu fi akkam nagaa qabdan? Naguma qabna galata rabbii nama koomentii namaa hundaatu deebisuu hin danda'u jedhaman dhiisame. Saniif achumarraan illee koomentii kana guyyaa tokko laalteetiin naa deebistee na dubbistaadha ture laakiin alhamdulillah irra wal agarre. Guyyaa rabbi jedhee wal arguun hafani. Alhamdulillah wal agarre adhaayyuu rabbi khayri haa godhu. Akka biraa nagaa maatiin nagaa si qaban? Hundumtuu nagaadha alhamdulillah. Baga nagaa taatan. Amiin santis baga nagaa taate. Atillee dura silkii dhumaan haasofna jettee diddee turte ani immoo qaamuma wal agarree haasofna jedhee si dirqamsiise dhiifama illee yoon dalagaa irraallee si hambisese. Laa rakkoon qabu nama ofiitiif namni ni rakkata. Laa nama hundaa miti kan nama faana dhaabatu dhugaa si dadhabsiisu kootiif dhiifama si gaafadha. Silkiidhaan waan si faana haasa'uu hin dandeenyeef maaliif nama kana bara dheeraa waggaa baay'ee barbaadaa ture maatii isaallee barbaadaa ture. Kanaafuu ati nan beeka waan jetteef galatoomii waan naa dhufteefis si galateeffachuu barbaada. Ulfaadha galata irraa faasni. Dhugaan nama hajji beekuyyuu nan arga jedhee yaadneeyyuu maaliif gizee baay'ee waan barbaadaa tureef argachuu hin dandeenyeef inni maatii dhumayyuu qabaata laata namumarraa dhalatee laata jedhee baay'ee tokko na shakkisiisaa jira jechuudha. Yookiin haati isaa deesseetuma caakkaatti galtee deemtee laa caakkaatti guddatee laata jedhee baay'ee tokko yaaduu jira jechuudha. Dhugaan nama isa beeku arguudhaaf baay'ee itti gammadeerra. Galatoom hajjii bare hajjii kana karama FB'tiin barre malee abbuushee nuti abbuushee beekna. Hajjii waan jedhamu kana abbuushee nuti qabeenyu gandatti abbuushittiin beekna. Maatillee ni qabanii namni maatii irraan dhalan hin jiru. Eegaan gizee baay'ee barbaadaa ture namni hin beekna naan jedhan jiru gaa yuutuub irratti illee feesbuuk irratti karaa baay'een barbaadaa ture. Argachuu hin dandeenye. Kanaafuu namumarraa dhalatee laata nama guyyaa akkamitti namni nama wallaala jedheetuma yaaduu turan siin jedha. Bar dubbiin kan kee dhugamaa beekte mucaa kana yeroo baay'ee gandatti illee maatiin isa guddisee fi kan inni irraa dhalate gargari warruma guddifate san biraayyuu amala gaariin qabu beekte. Kanumarraan kan ka'e jala bu'eellee namni ilmoo namaa ka guddise kana nama amala gaarii qabu nama isa fayyadu fardeeffatee barbaada malee nama akka isaa amala gadhee kana qabu nama amala badaa qabu inni illee guddatee xiqqoo beekee Amala isaa san gartee sanumaan kutee magaalaa keessa kutee uummanni illee namni nama guddise barbaada malee ka guddise hin barbaadu. Akkasumatti gadhiifamee nama isa barbaadu illee dhabe malee nama irraa dhalate numa qaba. Akkasii beeytee anillee amma sirriitti namni an beeku akka seenaatitti yeroo nutti himanillee warra guddifate san wal beeyna nuti. Malee warra irraa dhalate hin beeynu akka bakka biraatii fidanii achi guddate qofaan hin beeyna nuti. Akid isaan immoo nama isa maatii isaa haadhaaf abbaa isaan hin beeku namarraa fuudhanii hin beeku. Warri inni irraa dhala warri fuudhee guddifate kun ni beeka warra irraa fudhate akkamitti wal. Kanaafuu isaanuma baga beekteeti. Isaanuma baga beekte seenaa isaanii natti himi ati immoo dawwaltee waan isaan beektuuf isaan gaafatta. Yookiin immoo lakkoofsumaan nama guddise sana naa kennita. Beektee waa'ee isaa kanallee hedduullee hin beeku anillee beeyte. Warri illee warri isa guddifate sun illee karaa FB-tiin nu dubbisaa ture barbaada yaa turanii anillee karaa FB isaatiin fuula FB isaatiin itti barreessaa namaan deebisu inni illee. Warri illee baay'inaan amma wanni fardeessee akka ilma ofiitti barbaadu didee fi nama yeroo sanuu isaan rakkisaa ture. Gandattis rakkoo amma nam tokko nama gaarii barbaadata malee nama rakkoo takka ofirra waan fageessa malee ofitti hin harkisu beeyte. Dhugaadha sama. Kanumaafi warri isa guddise sun illee hedduu faana bu'ee isa barbaadu didee ofirraa dhiise namaan biyyatti dhalaa namaa jala deemee barumsaaf yeroo namni ilmoo ofii barsiifatus inni dhalama jala deemee karama kalaas kashalabummaa kanarra deddeemee warruma guddifate sanuu cinqaa keessa galchaa ture. Daanni xiqqeenyumarraayyuu dhaluma jala deddeemaa jira. Kun dalagaa isaatii miidhaluma jala deddeemaa biyyatti. Asitti illee amaluma akkasii qabaami? Asitti illee amaluma akkasii qaba. Asitti dhaluma waliif gadoo fuudha hojjedhu yoo jedhan inni hojjetu ciisuudha galas oluma deebi'ee ciisuu nyaatee ciisuu dhalaa jala deddeemu kanuma malee hojii. Amma inni eessa jira nummaanuu? Amma inni mana hidhaa jira maa as hin jiru. Maal akkamitti hidhame? Inni illee jaartii biraa qaba jaartii biraallee hin qaba inni jaartiin isaa sun illee ana ajjeesuudhaaf gisee meeqallee yaalii godhanii isa caalayyuu ana birallee darbanii daa'ima kiyyallee na jalaatanii akkasitti daa'ima kiyya baay'ee narraa fageessanii akkasitti barbaacha meeqaan amma daa'ima kiyya argadhe kanaafuu mana hidhaa jiran isaan. Amaluma gandaa san hin dhiisne jechuudha amaluma xiqqeenyaa san biyya namaa kana keessa illee ofu jira. Ittootti guddate malee hin dhiisne inni nama dhiisuu miti yoomuu nama dhiisuu miti ammallee jijjiirame jedheetuma bakka innaan dhiifama isaa gochaa deemu inni immoo ittuma baay'isaa deema jechuudha mala san ittuma baay'isaa deema malee waan irraa hir'atu hin qabu inni. Barri inni yeroo baay'ee maqaa isaa Abbuush ittiin beeka uummanni illee karaa FB-tiin nutu Abbuush yaa barbaadaa turre karaa yuutuuba kanaan guyyaa takka suuraa isaa argeetiin anillee yuutuuba irraan dhufee itti barreessee naa deebisuu didee beeyte. Yuutuubni immoo amma isa harka jiru gaa yuutuubni nama biraa harka jira durallee isa harkan turre jaartii isaa sanatu qabataa ture jaartiin isaa immoo nama biraatti kennattee mana hidhaa seente Bakka yuutuubni isaallee akkasuma olumaaf gad daddarbamaa jira jechuudha erga inni hidhaa seene tokkorraa tokkotti daddarbaa jira kanaafuu argachuu hin dandeessu illee nama dubartoota wayii harka jiraate. Akkasii bakkaati ati maatii isaa naa gaggaafachuu dandeessaa ree warra isaa guddise sana gaafattee isaan immoo namarraa fuudhanii guddisan san natti himuu danda'u. An laakiin warra inni irraa dhalate hin beeku warra isa guddisan ni beeka. Erguma Isaa kanaayyuu biraan xiqqeenyattiin nuti ijoollee xixiqqoo inni nu biraa ba'e beekte. Na'aayyuu beekuu hin danda'u innummaan kun yoo amma fakkeenyaaf yoo warroota gurguddaa sana himee fi akkana akkana ilma ebaluutii yoo jedheeniin obboleen kee gurguddaa saniif abbaa kiyyarraa wal barre malee na beekuu hin danda'u xiqqeenna irraa hin kashalabbuuma saniif hin ba'e. Amma warra isaa ka inni irraa dhalate hin beeku warra isa guddifate san mee ijoollee gandaa dubbiseetiin achi akka wal nageessan godhe munki achirraaniin akka isaan illee ganda isaanii irraa dhalate san si barbaadan si godhuun hin danda'a. Ishi bakka akkas naa goonan dhugaa rabbii baay'ee waan guddaa naa gooteetta. Waan si ajaa'ibu bara inni kun yeroo ijoollummaatu isaa umriin hin geenye warri haa innummaan amala kanarraa adabatuuf jecha amaluma isaa kana asirreessu mee yoo ka bultii tana ijaaratee illee amala isaa kana dhiisuu jedhaniitiin jaartii takka itti fuudhanii turanii ilmoo takka irraa dhalee isii sanis lafa gate ganduman lafuma dhiisee osumaallee takka ittiin goone biraa bate amma ishiin sunillee amma dhiyoo tana yoo wal dubbisnee ijoollee gandaa takka wal haasofnee gaafadhu ishiin sunuu Duubaa jirti jedhama. Akka jaartii Dubaay qabu nan beekan illee nan beeka. Akka ilmaan biyyaa qabus nan beeka. Garuu isa amma isa hidhameera bakka inni itti hidhameeru kana nu geessuu dandeessaa mee argeetiin mee isaanuu wal bara. Bakka inni hidhame nan beeka, sirriitti hin beeka bakka inni itti hidhame. Garuu immoo ani dhaquu hin danda'u. Maaliif baay'ee na miidhaa turanii ajjeechaa hunda irratti yaalaa turan jaartii isaa faana waan ta'eef dhiifama naa godhi si geessuu hin danda'u. Hayyee atama akkas ta'eeti. Maatii isaa kana maaliif hin barbaadde gara biyyaa eega inni asitti amma rakkoo akkana sirraan ga'u jiru gara maatii isaa galuu barbaadde moo maaliif hin barbaadde maatii isaa kana yoo barbaanne argine as baafne furmaata maalirraa argachuu feete? Laa ani gara maatii isaatti illee galuu hin barbaadu maal irraa godha maatii isaatti galuu bas daa'ima isaa yoo barbaadan daa'ima isaa kennuuf fedha malee. Yoo maatiin isaa as ba'e yoo akka ilmoon isaa si bira jiru itti himteeti. Yoon kennuufillee baadhee aabee kan uumaaf. Osoo manadhaa kana keessatti illee waan tokko ta'ee illee akka tasaa miidhamee du'e illee baqa eenyumatti dawalee eenyumatti hima jedhee tan barbaaduu jira maatii isaan seen jedha malee dhimma irraan qabu maatii isaallee isaallee dhimma irraan qabu kanaan booda. Isallee isumaaf yaaddooftee akka inni osoo rakkoo illee irra ga'ee bakka saniyyuu beekeetiin himee akka warri isaa dhaguu kanumaaf hin barbaade malee jechuu keeti. Haatumaaf abbaan isaallee yoo daa'imni kiyya eessa jira ilmi kiyya eessa jira jechuun dhiisanii kanaafuu bakka jiru haa baran jedhee malee ani dhimma biraarraa qabaadhee miti. Barri isaa inni suniyyuu warrallee maatiillee osoo agarreellee maatii wal barteellee waan maatiillee dubbistu ta'eeti. Amala isaa sanirraan kan ka'e innillee maatii takkaa dubbisee hin beeku amma erga biyyaa ba'e. Ilmoo dhalee sanillee ilmoon tiyya eessa jirtii hin beeku haadhuma amma nuti nutu anatu gaafatee eessa jirtii gaafatee Duubaay akka jirtu bare malee. Biyya akkasii beektee wal quban qabu biyyan bilbilu jaartii Duubaay san dammoo akka isaan wal dubbisaa turan ishii santu FB naa barreessaa turte. Jaartii isaa ta'a Duubaay sun. Mucaallee ilaaluu mucaallee quban qabu maal maal naan jaa turte barbaade ati nuu eegachi jiraatte achuma jira naan jaa turte akka wal dubbisan naa himte waan as dhiyeenya kana wal quba qaban hin beeku malee. Isaa san hangaan amma inni biyyaa ba'e illee gaarii isaa namni dubbatu hin jiru namni nama gaarii biyyatti hojjetee ba'e takka barbaade gaarummaa isaa san gandatti irraa haasa'ami. Isaan gaan inni biyyaa ba'e alhamdulillah jedhee uummanni hafuura fudhateera inumaa malee. Nama badaa baguma deeme jedhaniin malee. Namni isa barbaadee bakka inni jiru ilmi kiyya eessa jira waan jedhanii isa barbaadan hin qabu. Kana waan ta'eef mee aninuu isaa kana arguun fedha warratti illee ni hima. Yoo furmaanni takka jiraatillee furmaata kan keellee akka siif dhaamu nas si taasisa. Isuma kana mee bakkuma mana midhaasan ittuu wal geennee mee yoo waan furmaata jiru ta'e walumaan dhoofne yoo amala isaa kan sirreeffatullee ta'e walumaan laallaati ni agarsiisa. Isumaa arguu fedha aninuu akkuma kiyyattu. Tole inni rakkoo hin qabu baqa mana hidhaa sana sin agarsiisa garuu ani isa bira dhaquu hin danda'u isa bira dhaqu maaliif waan kan hunda na godheef bira dhaqu mana hidhaa sana sin agarsiisa. Galatoom ati manuma bakkuma inni hidhaa jiru san qofa na agarsiisi isuma saniin argaa jedheeti malee. Barri inni akka bultiif siin taane niin beekaa. Abbus kun nama bultiif sii ta'u miti. Namaan bultii yeroo meeqa ijaaree rakkoo meeqa ganda keessa tuumee dhalaa meeqa tan maqaa balleessanii rakkina hedduu ganda keessa uumaa ture waan ta'eef bultiif siin ta'u inni ati nu amma yeroo maaniin ati amma nama bultiif taatu takka nama gaarii nama amala qabu yeroo viidiyoo kan kee hordofullee nama isuma si miidha malee yeroo ati miitu takka nagarree kanuma waan ta'eef ati yeroodhaan ta ilmoo isaa isiin rabbi qabdi ati bultii tante osoo ammumaa yeroo umurii ofirraan deemsini bultii tante osoo laallattee bultii bareedaa nama bultiif sii ta'u wajjin bultii kan kee ijaarrattee siif yaada akka obboleettii takkaatitti akka obboleessi tokkotti kanumaan sii dhaama. Isa dammoo bultii fi akka ati walitti deebituuf jedheetii miti ka malee isuma sanuu arguu fedhaa mee akkam jiraa isaatu. Laa ani bultiif walitti deebi'uu miti ani immoo bultii raqaata addaan kute kalaas ani bultiif isan barbaadu ajji kalaas ajji qaatan isa jiran arguma isaayyuu hin barbaadu bultii miti. Kanaafuu ani maatuma isaa bakkuma inni jiru baraniif malee ani isa barbaadee miti. Iyyee galatoomiitii ulfaadhoo asin na yaamtee yaada kan keellee waan inni keessa jirullee waan wajji dabarsitan hundaa'uu natti himuu kan keetiif baay'ee si galatoomfadha akka obboleettii takkaatitti. Kana waan ta'eef ati kalaas bakkumaan inni jiru na agarsiisi mee isaanii wal argaa. Isuma qofa bakkaan inni jiru na agarsiiftee isuma sanuu argaa mee aninuu. Tole ishee rakkoon qaban sin agarsiisa mana hidhaa sana sin agarsiisa ati immoo keessa seentee gaggaafattee bira dhaquu dandeessa rakkoon qabu. Hayyee tamam rakkoon qabuuti bakkuma inni jiru qofa na agarsiisa. Ishee rakkoon qabu fadhee kan isii agarsiisa. Hayyee.